صلى الله عليه وسلم وما كان المؤمنون لينفروا كافة وما كان المؤمنون وإن فكاتوا مؤمن الرا لينفروا دولاف بهن كافة شوفمان شوفمان نقري بيا كل سني magaalattii qullisanii cufumaan duulaaf bahuun waa irraa hin fakkaatu yaa waa irraa hin fakkaatu. Duularraa hafuun rabbiin duularraa hafuu sana zigaaluu eegallaan nama duularraa hafu kana waqasuu eegallaan maqaa munaafiqummaa tiyyaamuu eegallaan firraa ogguunni duularraa deebi'ee seylii takka erge seylii san jala biitu guutummaan deemin amma biitu guutuun deemu eegalte jechuudha. Akka kun isin ta'uu jeegaa rabbiin. Gariin deemee gariin gandatti hafuu qaba malee qe'ee eenyu eegaa ammas dalagaa ta qe'eedhaa jira dalagaa qe'ee ta'anii dalagan. Ta duula sanirra guddoodhaa sanii jira bar dalagaa duularra guddoodhaa ta qe'ee haftu eenyuuf dhiiftanii ammas. وما كان المؤمنون مؤمنتوني مؤمن راوان فكات لينفروا دولاف بهن كافة شوفمان شوفمان بيا كل سني مقالا هديو قدني شوفمان به ورام فكاته يا فلولا نفر مالف به دبي من كل فرقة جماعة مجفر راو منهم سان الراتي مؤمن توتر جماعة مؤمن الراتي جفر راو طائفة مرنتك ما بو دبي مرنتك جماعة جفر راو afooshaa cufarraa'u murni tokkomaa bahuu dhabe. Kaan maa biyyatti hafuu dhabe liyatafaqqahuu barachuudhaaf fiddiini diin hubachuudhaaf nabii bira taa'anii diin hubachuudhaaf kaanis maa biyyatti hafuu dhabe. Jammaata cufarraa murni tokko tokko deemee warra deeme sanirra warri hedduudha nabiyyii biratti hafee maa diin hubachuu dhabe. Maa diin hubachuu dhabe. Dalagaan ta deefaniif sanirra ta gandatti haftee irra guddoodha. Xalbul ilmi beekumsa hambisuu. Beekumsa hambisuu kanaaf maa liyatafaqqahuu murni irra guddaa san gandatti hafee maa diin hubachuu dhabe. Kan duula kuteemi harka guddaan asitti hafee maa diin hubachuu dhabe. Asitti diin baratee waliyunziruu akka dinniinaniif qoomahum ummata isaaniitiif akka dinniinaniif idaa rajacuu ilayhim oguu duularraa gama isaanii deebi'an akka dinniinaniif jecha akka barsiisan. Warri hafe kun kaan duulatti maqanii ta'e ilmiin harkan akkasuma akkasuma kaan deemee daangaa eegee roorroo dhorke kaan roorroo dhorke. Kuni hanga kaan roorroo dhorku gandatti hafee ilmii baratee ka daangaa eegee dhufe kana maan barsiifne. Oguu deebi'an maa kanan agarree hin dinniniif la'allahum yaxzaruun akkan agarree hamtuu baqataniif. Sharrii irraa if qeeqaniif jecha sodaa rabbi ka oomishataniif. Maaliif gandatti hafanii dinniinuu fi dhabanii cufaan maa yaa'anii maa dalagaa adda hirachuu dhaban. Dalagaan bar dalagaan gaa bar ta duulaarra ta ilmii tanaa yoo ilmiin hin jiraanne bar duulum beekumsi yoo hin jiraanne bar tooftaa lolaatu hin beektu bar ni beektaa beekumsaa dur maa akkana dalaguu dhabanii. Abdallaa ibn Abbaas akki rabbiin zamana qiyaamaa dibeeta ilmii itti barreessamee fi dhiiga shahideedhaa Walitti miizaaneeti dibeetni ilmi itti barreeffame irra caala jedhe. Beekumsa irra caala. Dhiiga achi ganna qabee sanirra dibeeta ilmiidhaan itti barreeffame irra caala jechuudha. Akkas maaliif namni akkas tahaaya maa dalagaa adda qooddachuu dhabdan. Falawlaa maaliif nafara bahuu dhabe min kulli firqatin jammaata cufarraawu afoosha qabaame islaamni jammaata qabaame jammaatuma cufarraahu garee cufarraa garee cufarraa minhum mu'mintootarraa kan ta'an xaa'ifatu murni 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 jechuun waan xiqqoo tokko jechuudha cufarraa waa xiqqoo waa xiqqoo hedduun ta'u gusan maa akkasit bahuu dhabe falawlaa maaliif nafara bahuu dhabe min kulli firqatin nagarree jammaata cufarraa garee cufarraa jammaata cufarraa minhum mu'mintootarraa kan ta'an xaa'ifatu murni tokko maa bahuu dhabe murni cufarraahu murna xiqqoo tokko tokko cufarraa murna xiqqoo tokko tokko maa akkana bahuu dhaaban hawaasni immoo harka guddaan gandatti hafee liyatafaqqahu gandatti hafee hawaasni harka guddaan namaa akka hubataniif jecha fi diini diin akka hubataniif jecha ha gandatti hafu kun ha gandatti hafu kun nabiyyii biratti hafee maa diin hubachuu dhabe kun harki guddaan isaa asitti hafee liyatafaqqahu akka hubataniif jecha fi diin akka hubataniif hafe ha murna xiqqaa xiqqaa san irraa hafe ha murna xiqqaa san irraa hafe san akka hubataniif jecha fi diini diin akka hubataniif gandatti hafanii waliyunziruu akka dinni namniif qawmahum ummata isaaniitiif dinni naman idaa raja'u ilayhim oguu duularraa gama isaanii dacha'an akka dinniinaniif jecha ha duulaa dhaqee kun barnoota hin arganneem ha barnoota hin arkin ha biyya eegee dhufe kun kana garree habachiise daangaa habachiisee olaantummaa laa ilaaha illallah irra aansee dhufe kun kana akka hafe san dinniinuuf jecha maa dinniinuu dhaban maa dinniinuufi dhabani waliyunziruu akka dinniinuuf haa gandatti hafe kun ha ilmii barate kun qawmahum ummata isaaniitiif akka dinniinu idaa rajacuu ilayhi hogguu gama isaanii dacha'an duularraa la'allahum akka yaxzaruuna hamtuu baqatanii jecha namni hogguu waa barate waa baqata namni hogguu waa barate maasiyaa baqata jechuudha akka baqataniif sharrii badii akka baqataniif akka halaala dheeysanii jecha maa akkana dalaguu dhabdanii jechuun lolli cufaan deemuun dirqamaa miti cufaan deemuun dirqamaa miti gaafa nagarree xalaanni daangaa islaamaa yoo qabachuu baate xalaanni biyya islaamaa weeraruu yoo baate gariin deemeetuma gariin deemee fardul kifaayaadha garii irraa ammoo deeminsi hafe saniitu irraa fardii guute jechuudha fardul kifaayaa yaariin ha dhaqe san irraayi hafe kana kamtu irraa guute ha dhaqe sanii irraa guute jechuudha amma fardul kifaayaa jedhanii jira diina keessa hogguu jarri tokko dhaqee daangaa sirraa eege makalakayaan dhaqee daangaa eege kaan asitti hafeetuma waan biroo dalagaa kunis cufaan daangaan naga eegan gaa wayii badda asittis akkasimi fardul kifaaya jedhanii diina islaamaa keessatti fardul kifaaya waan dachiin sirraan qabamin waan xilaanii weeraree biyya sirraan fudhatiniin fardul kifaaya gariin deemee gariin hafee akkasii keessaafuu waan akka guddaa barnootaa kana hambise diina islaamaa keessa fardul kifaayaa fi fardul ayni jedhanii jedhu amma azaana azaanuun fardul kifaayaadha cufa keenya irraa tokko ka'ee nurraa azaan imma allahu akbar jee fardiidha azaan azaanuun yeroon gizee geesse ishaa imma azaanuun dirqama azaanii dirqama dirqama miti dirqama dirqama kana anis atis cufa azaanuun qabnu haa nu keessaa tokko ka sagalee dheertuudhaa tokko ka'ee azaanii jennaan inni cufti azaanuudhaani dirqamni anarraa is bu'ee atirraa is bu'ee jechuudha nama tokko du'a fakkeenyaaf gizee namni tokko du'e fidan fidan jechuudha hogguu fidan gariin qabrii gariin gaggeesseetuma gariin deemaa jechuudha. Akkasii bara. Cufti gaggeessuun cufti irra salaatuun dirqama miti. Laakiin nama irra salaatuun dirqama. Dirqamni kun akka bidhamu. Nama gariin dhuma gaa. Irra salaata yoo siin jaan qabrii gaggeessa yoo siin jaan sirraa dhume atis khalas. Sirraa guutame jechuudha. Eenyu sirraa guute? Warra dalageessanii sirraa guute jechuudha. Dirqama gariin namaa dalaguudhaan garii irraa kufu jechuudha. Fardul kifaaya jedhanii fardiidha wanni sanii irra salaatamuu fardiidha garuu immoo fardiin sana eenyuun dhuma? Waan gariin namaa yoo dalagee kaan irraa kufe jechuudha. Akkas. Akkasii jira shari'aa islaamaa keessa. Akkasi jihaanninis akkas. Hanga dachiin islaamaan qabatin gaafa immoo islaamni si weeraree qe'ee tee si dhufu ganda kee si dhufe mana kee dura si dhufe gaafa kana sheekal islaamaa gejee dhalaalleen dhiira dhiisi dhalaalleen toomaa toomaa fi qoobaddaa waan tokko horsiisan qabattee bahuun dirqamaa jee gaafatti. Li'annoo mana kee dhufan jechuudha. Mooraa tee seenan. Waan mana kee hin dhufin mooraa tee seenin firraa ittisuudhaaf xilaata firraa ittisuudhaaf gariin biyyatti hafeetuma gariin deemee daangaa eega jechuudha. Waa cufaan achi hin dhaqanii jechuudha. Sirruma sirri miti. Addunyaan akkanuma hin dalayduma. Addunyaan akkuma dalaydii akkuma nabiin jee kana dalaydii bara. Cufaan hin deeman jechuudha. Waan kan sanirra guddaa bada asitti. Yaa ayyuha alladhiina aamanuu yaa warra rabbii dhugoomse qaatiluu lola alladhiina yalawnakum warra isinitti aanu min alkuffaari kuffaararraa kanuma isinitti aanu kanaan lolaaya ka fagoo dura ka halaalaa dura kanumarraa jalqabiyya. Egaa wal lola jidduu jira amma lolaa jechuun tun beek imma lolaa jidduu jira ahaddii diige kaafirri kaafirri ahaddii diigeeti dubbiin wali gannaqamtee jirti. Malee amma gizee lolaa kaafiraan gizee jiru kun kaafiruma nagaya taa'u jechuudhaa miti beek. Kaafiruma jechuudhaa miti beek. Namni bara akkasa fudhata amma lolaa kana bar kunoo quraanii lolaa jee kanaa miti kaafira kan baan ka duraanuu ahaddii islaama diigee islaamaa fi isa jidduu lolli jiru kana baan. Malee kanuma nagaya wajji jirtu kana kanan baanu jechuudha. Ka nagaya wajji jirtanii wajjin hin agarree wajji jirtan kanan baanu. Ka ahaddii diige san baana malee ka lolli isin gidduu jiru san baana amma. Yaa ayyuha alladhiina aamanuu maatan. Eegaa ka fagoo dura kanumarraa eegale jechuudha. Kanuma. Yaa ayyuha alladhiina aamanuu yaa warra rabbi dhugoomsee qaatiluu lolaan alladhiina yalawnakum yaluunakum alladhiina isaanneen yaluunakum isinitti aanu min alkuffaari kuffaararraa ka isinitti aanu kanuma moggaa keessan jiru kana kanuma lolaaya ka fagoo dura ka fagoos suutatti dheeyxanii kanumaan jalqabaa kaani dhaqaaya. Waliyajiduu arkanii fiikum isin keessatti غلظة جبينيا إسن خيستي أركانيا جبينيا فإلا إسلامني هو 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 إسلام يكون ما في بربادن هولي ولي لولون أكاس قول آية إيه أكاس قول ها جبينيا إسن خيستي أركان أكا غاري مدي غرغر خايا أكا غارتي أكا غارتي هم نتي سنغرسيسا وليجدوها أركان فيكم إسن خيستي غلظة jabeenya isin keessatti arkaniya. Maaliif duraanuu maal jee ashiddaa'un alal kuffaari ruhamaa'un baynahum jee bara. Ifiif jidduu isaanii rahmata walii godhanii walii laafan malee bakka kaafiraatti jajjaboodha jenne achitti jabeenya keessan garsiisaa. Jabeenya keessan garsiisaa haa humna teessan arkan. Hulii akka isin hin barbaaddan hulii akka isin hin herreganne akkas godhaaya. Beektee nama kana beektee nama kana yoo hoggu takka humnatee garsiiftee bar deebi'ee sin kajeelu sin kajeelu dalagaa sin dhorku gaa dalagaa sin godhatu akkasii bar. Waliyajiduu haa arkanii fiikum isin keessatti ghilzaa jabeenya haa arkaniyaa jabeenya keessan dilliqaa mudhii gargar kaayaatii garsiisa. Wa'alamuu beekaa anna Allaaha Rabbiin ma'al muttaqiina warra isa sodaatu wajji jiraaya gargaarsaa fi tumsaan warra sodaa isaa qabu wajji jiraaya jechuun gama keessaniin jira jechuu isaati. Gama keessaniin jira jechuudha. Wa'alamuu beekaa anna Allaaha Rabbiin ma'al muttaqiina warra Rabbii sodaatu wajji jiraa Rabbiin warra sodaa isaa qabu gargaarsaa fi tumsaan gama keessan jiraa beekaa Rabbiin warra Rabbi sodaatu wajji jiraaya. وإذا ما أنزلت تديبي قمص منافقة تديبي ترى منافق أصلا. وإذا ما أنزلت سورة وقول بوفمت سوران تكا بوفمت تواي منافق أدبت تا أني يو أي بي منافق أدبت وقول بوفمت سات الإنسان بافتي فمنهم قرين ثاني من يقول خجو أجرا أيكم زادته أين خيسني دبلتيف هذه آينتني إيمانا أين في إيمانا دبلتي جانيا أين في إيمانا دبلتي آينتكم أما بؤا أين رابوا أبو فتي أين في نجري sodaa raabsite ayyanni buuteen eenyu eenyutti waa dhagahama eenyutti hin agarree eenyu keessanitti imaana idaate eenyu fi imaana idaate ayyanni kun ja'aniya fa'ammaa immoo alladhiina aamanuu warra rabbi dhugoomse beekamaadha fazaadatu humni dabaltiif iimaanan iimaanuma dabaltiif yaa warra rabbi dhugoomseef duraan rushii waan jalaa qabanii jecha barreen isaanii rushii waan jalaa qabdu jecha wanni amma haaromni buute tun iimaanuma dabaltiif yaa aayataa bu'ee ja'aniituma iimaana dabaltiif. Wahum isaan ammaas muumintoonni yastabshiruuna wal gammachiisanii bu'iinsa siitii wal gammachiisan suuraa akkana bu'ee bar gartee suuraa akkana jettuu bu'ee ja'aniiti bu'iinsa siitiis wal gammachiisanii. مؤمن ما راركت إما ولا ما راركت سورة عرب وسمتن ما راركت تك إيمان دبلتيف لما ماس والجمة كيسان وما قبل سورة كان أغرته ما يدبس ما يقري يعني والجمة كيسان. وأما إمو الذين ورين في قلوبهم مرض قلبي ساني خيسة ركمني جرو ركمني شكيدا ركمني وانيو shakkii diin shakkuu fi amantii birrachuu dhukkubni waanyoodhaa isaan keessa jiru fazaadathum ni dabaltiif rijisan munaafiqummaadha dabaltiif ilaa rijisihim munaafiqummaa duraan qaban irratti munaafiqummaa duraan dabaltiif yaa jallinuma duraan qaban irratti jallina dabaltiif yoo fazaadathum ni dabaltiif rijisan kufri dabaltiif kufri gara qabanimi منافق ما أسيم ملفتة إسلام ما أسيم ملفتة قران ثاني كفر ما كفر مت كفر دبلتيف إلى إيه رجسهم كفر ثاني قبرتي كفر دبلتيف كفر دبلتيف وما تندعني وهم كافرون حالك حال كافرة هانين دنيا واتك إساني دبلتوش درنو كفر ثاني درانو اتجابت كفر منافق من درنو اتجابت يجو suuraan haaromni akkana isaan gootiya wanni samii dhufu kun mu'minuma fayyada malee mu'minni takka ifiifis iimaanatti dabalateeti lama ammaas wal gammachiisa wal barsiisa waan sana akkasii galgala hogguu galte haati manaa akeettuun jaarsaan har'a wahyiin bu'ee jettee gaafatti waan haaroo wahyiin bu'ee jee gammachiisa jaartii maallaqa meeqa fidde har'a maallaqa fidde meeqa fidde jettuun har'a wahyii meeqa nabii wahyiin bu'ee gaafiin duraa kana gaafiin lammadaa hadiisa meeqa rasuula irraa barattee dhufte teenya tun amma yoo ati diisha haada irra xiqqaa haada diishaa bittee dhufuu qabdi yoo makiinaa cimmaaqii daayitu bittee dhufuu qabdi wooma silaalti makiinaa ta'e keessa wooma laalti addis nagar deebaa makiinaa baabaa fatashaa Harkuma qullaa dhufe baabanarra. Haaya. Kamitti harka qullaa dhufe? Akkasi jaartii diinaas barsiisuun gaariidha. Laalamma jarri mu'minaa kuni. فأما الذين آمنوا أمور ربي دغومسه فزادتهم ندبلتيف إيمانا وإذا ما أنزلت رب فهمت سورة سوران تكتواي إيه منافق أدبت فداها إسان أبدك أني سات الإسان بافتك بوبو فهمت فمنهم قرين ثاني من يقول خجوجر أيكم إن خيسني زادته دبلتي هذه سوران أما بفهمتتون إنيو دبلتي إيمان إيمان دبلتي كان جاء فأما الذين كان جنبر أنا واتا كان رانتر ريك ساتي بر ها أتيو أنيس واتك أتيو أني واتك كلام الإنجانية فأما إما الذين آمنوا ربي لقوم سيف فزادتهم ندبلتيف إيمانا إيمانا دبلتيف إيمان دران قبل رتي إيمان دبلتيف وهم يستبشرون إساء والقمتشيسا بوفا من سسيتين والقمتشيسا سورة خاراب بويجاني وأما إما الذين ورين في قلوبهم قلبي ساني غيسا مرض لكم نجرو لكم شكي قديم بالرجولا لكم وانيما غراساني غيسا جرو فزادتهم ندبلتيف رجسا منافق ما دبلتيف إلى رجسهم منافق ما ساني قبت يو رجسا فزادتهم رجسا كفري دبلتيف كفري قران ثاني كفري دام درانو كفري قرات ويفتليف إلى رجسهم كونوا كفري ثاني رد دبلتيف كفري وما تريد أني وهم هذا إنسان كافرون كافرة ثاني دوان أصون توبة أصون توبة سورة بون ديس ربي سورة بوسون ديس إساني كفري دبلتشون ديسا سورة ربي سورة بوسون ديس إساني مو سوران بوتتون درنو غاستريك درنو أكوبة دران قبل كفري كفري رت إساني دبلون ديم توجو أسمو كفرين دبلتو وما تريد أني هذا كفري ثاني رجوان جتشو مالينان سوران بوسون بوسون بيس ربي سوران إسان ربي بوسون إساني فيني نقول لي جلنا دبلون ديم سينيس كفري دبلون ديم توجو وما توي وهم كافرين أسو كافر على إنسان كافرات دوني جسون توبة أولا يرون إن أركني لا لن أركني أنهم إنسان يفتنون نمكرما في كل عام أما تشوف نمكرما مرة ترى كمكرما أو مرتين ترى لما مكرما ربين إنسان قانيسه فديها إنسان بوسه قرآنا أبو فان وركنا قدوجر وركنا قدوجر وركنا في الرأي محمد جئ أما تتجوتك ساعة إنسان راب أما تتجول ما ساعة إنسان باسا بيو خنا دارين أركنيا ونقول أما تك أما تجوتك كان عنياجرا أما تكجول ما ساعة الباجرا يوان خنا في الرأي سه يعني وان خنا خرتك ودبي خرتك فرا طبني يا ربي أولا يرون لا لن أركني أنهم إنسان يفتنون مكرم جرا في كل عام أما تشوف مكرم جرا مرة تراتك أو مرتين يو ترى لما مكرم جرا ربي سات الإنسان باسو أما تتوقتك أي بي ثاني باسو قول ما أي بي باسو جو أكن إنسان مكرم جو جرا لا لن أركني ثم إيجانا خامة تتوقتك في قول ما مكرم خنا لا يتوبون إن توبة ليا بدي سنرى بدي سلا ربين إنسان توقع أساسا بدي سلا ربين إنسان إت أي بي سنرى إن توبة ليا لكن نمي كده دلقا قول إتوان تكاس بيه خبر ها أي بين بيه خبر يو دلقا سيتاتي ما يو قنقو سيتاتي يو قنقو سيتاتي ران توبة تور إن توبة دلقا خيان إيسايت خجبني يو دلقا سيتي جلني ودلقا سيتي تادا انديت من الشالال هكذا ثم يجانا لا إيجا أما تاترا وقتك مكرما أما تتي وقول ما مكرما أني ثاني ربي باسي إيجانا اللي لا يتوبون إن توبة نيا إن توبة ولا هم يذكرون أما اللي هم غرفة منيا خدبر رين غرفة من وان دبر رين غرفة من قاني أما دبرتسن أي بي أما إسان ربين باسخنا رين غرفة من فولدورا في الأجر مزجبة خنا في الراج أفنا هنجانية هنجانية أكل ما برا لا إلى أما أكل ما برا إلى أما نما ميك غرسينة ده ابن بونت ده سنة مال جنان بزنس بزنس دين الرسول نما إسلام الرسول ها دين مالك تركت فولو إني فولو ولا نويتا خدينا إسلام فين تاي فولو ولا فولو خناتو خنا رايت وني ولا ما جاني بنتي لايك لايك ولا نبينا نموان شريت أنا لايك وتاو جرابر قباي بدوني بدوني وللجر يعني وللجر وللجر أك إسلام جدو غرا ما أمت ها أكذا إنني سنديس الرب ساعة تلنديس كاني ساعة تلنديس ما جنان إن توبته ها لا يتوبون توبة ولا يذكرون إن غرفة منيا إن غرفة منيا. وإذا ما أنزلت سورة هنا وقول أبوهم تسوران تكا تأيبي ساني دبت تكاني ساني دبت وقوبو فمت نظر نلالا بعضهم قرين ساني إلى بعض ما قري لا لا يا كان ولالا بكي جرن تيسو محمد مجلس محمد جرن بكي حلقات تكراس أجي جرن وقوغا سوران تكا تأيبي ساني دبت وقوبو فمت دقهن نبي را فان نبي را دقهن أكسي ولالا نظر نلالا بعضهم قرين سا إلى بعض قري لالا هل يراكم من أحد بو نمني توكو خا إسلام الراتي ناركا ختيبون النيم باتي النيم باتي نمني توكو نجري إسلام خنا راتوكو ناركا أكنا جايا لكي نمني إسلام توكو سلالة تنجو جدي جين خيتما ثم انصرفوا غرغلني ختانيا صرف الله قلوبهم ربي قلبي ثاني غرها غلچو أكما مجلس محمد را غرغلنسا لما لا مقا إسا اي بي سن تايد اجيفچو ددب اي بي قطا قراني إسا اي بي سن قاني قراني إسا قاني سجور سن سن اي تايد اجيفچو ددب ابو انيم باتي نمني أركا ما انيو إسيني مدي جرى سلامة خنا را خنا أركو جرى توك توك أركا إن أركو سيركو ما بيجي يعني إذا بيجين انصرفوا قالت ما هلو جاري غرا غرا ديجي ربي قلبي ثاني غرا هاغا چوجي كرتم وإذا ما أنزلت وقود أبو فمت سورة سوران تكتا فداها إسان داو قاني ثاني ساتل إسان داو وقوبو فمت نظرني لالا بعضهم غرين ثاني يري منافقاهم إلى بعض غرين لا لا يا إجا ولا لا لا إجانا كسي ولا لا لا سمبودا هل يراكم أبو إسين أركا من أحد نمتكو إسين أركا نمتكو ناركا يوم ما خي جبي ناركا نمني سلامتكو ناركا إن أركو يعني مي وقول ناركو جين ثم انصرفوا خاني غرغلنيا قتل لك نما فرا لله خاني غرغلني صرف الله ربي غرها قلوبهم قلبي ثاني ربي غرها أك إيمانا فأني ربي هاقول قلبي ثاني دراها قم بس ربي قلبي ثاني أك إيمانا كيبل راها غرغل أك أك صداقي فأني ربي راها غرغل شوية كم مجلسة كم مجلسة إيساني دي منت إيه بأنهم وأنت حنيف جتة قوم أمته لا يفقهون وحقنه بني دين ربي هو بني وانت هنيفيا سلا دين ربي هو تني كتاني إيسانين دي منيا سلا نوتا شري ملي إنجل شوف جلنا سلاتي يما دراما سلاتي تاريخ لقي فتنيا وني نجر إيساني دي منيف وانت هنيفيا قوم لا يفقهون أمة دين ربي هو بني هاي ننجلو فيها هاي ننجلو فيها سلا أما جت جتتي شقوي في شبيستي Akkasii haada namaa hidhuu ta'e ni taa'an ture. Wani diinni hin